Ajajan wali gala warana bilisuma oromo marro driba warana bilisuma oromo magalota egumsa qaban kessa gala jira chuhime shane shibir budin talala ki ushane liyu masare yitatqo shane ኦነክሽኔ ሸኔ ጋር አባው ሸኔ ይደም ሸኔ የተሰኝ የሸኔ ግሩፕ ሸኔ ይባሉ ድም የሆነ ሸኔ ጉዳይ ተነስተዋል ሽበርሽኔ Biyot kam thomani United Nation ije chadum torbe dabrekhes lit oromia gimbi tuma mulubukul kullota nyat kam wala batin koratamu kabaje de ije chagodam ten guddori fachu khadubat commissioner olantun commission brignamoma United Nation michel bachele hale lagare motumati forani bilsuma oromo waltwa kachat wankana namot iballa kaman dumo khanne la kopsan kum lam chalani moqaif qabeñi san rabu qawul kullay fadde jiraje goch Sukhane salit oromia ed tole gudam jedan kanan partilen siyasa oromo aba of kafaun gaddit dagam ibsachun kuranno walabak gudam tuf gafa jaturan halela khanur dufisir nibil tiginna waram bilisumma oromo goboy machun tarka fiak fuda tuf yodadad Shani, warani bilisuma oromo amrik lman oromo tik absamale na mijesun adat iwan intanif amni walabak addan nubasu jichungo chichbal alif ije chanamot naga khawa gotan sadien darban kutale biyati hund khesab godama jirtun kulkullo te du yoje famane bulchisi abi ahammad kub kamule brak abwan dabartit gafatan fuda chustay sher khabachis of wan haraw tokol fidun dandene taati khanur fedu motum maf midiale isa kumbala tawaram bilsum oromo ma churra targa mo warani bilsum oromo yo kha wobon pipin sababot la maf goch khanu fuma gotina takachu jirti je da ko kofa ya kot wallof gambella dabalate oromo radda la gamat wan ka video ni sani dien kam midia rabba khangar balle so fella meso ni mo mari arara kha goda mo jirti khesa makballe sin ibe na basu lubbu kulkulota tin daldalu jiraye womta te fudu wajir rimrignamom United Nation kurraga umat rargadde ef gabas waltqabadde namoti qawwe qaban gand tole ganam saati sadisenu ukas banani namgatani je da halella nanu saati afuri olif turtjedan kanan dub namotan dumani alalle mannene duni biddam barbadao namoni baye lakopsi sana gamman be kam butamun es buten sani dabamo raga qabje chumbarez akamir gakenyas kanam ne de penu Ajajan wali gala warana bilisuma oromo marro driba warana bilisuma oromo magalota egumsa qaban kessa gala jira chuhime warana bilisuma oromo humna gaha kakabus ibsejra kondalli olanan waranicha kun motumman mari kakabesaf kopitanan abao wabon kopita u marro driba ifomsejra sraj sabaf kabasbal asnit Marro dirriba lamme saya da BBC kenne waranna bele summa oromam kamoji fi badia ko foto intane magalote gumsa qabane lem kala kajro dobate tijram namota siyasa ga wehda ci sum bobba sanis e gumsa sani brace ha jarrajechon marro dirriba hime tijram magalota gambella gimbi fi dambe dollo tim operation in milkan adim sifamu kanib se marro dirribam namota warana bele summa oromo balle sinem ka wecha chaba qabu kan jedof wabon akamotum man jedo akka intanem etiagar sisne Rajadem, Matumani Chopiara de Devi Warana Bilisuma Romam, Sarat Kayado Hintane Ranking Yaja Rajade Titrem, Warana Bilisuma Romogaruba Kewane to Tim, Kandrach Ala Sochitia Kajrum, Ragalem Kutale Oromia Karakara Ram, Arkaman Nimodesum, Kayonida Tota Warana Bilisuma Romo Amarola Jromadim, Karana Gatin Wan Kavsanif, Kalmagahun Hintan Damu Gafi Wenjadan, Kafilema Rod Rebatif Piatanidam, Kayon Wabon Amakav South Kan Gafatame Rod Rebam, Kan Aba.
dura waggoota shantamaaf qabatee deemaa ture irraam addaamiti jedhama. Innis uummata Oromoo bilisa bahee kan dhiibbaan siyaasaas ta'ee dhiibbaa waraanaa irra hin jirre ijaaruudha. Uummata Oromoo bilisa ta'ee Oromiyaa bilisaaf walaba taate ijaaruu danda'uuf hiree isaa ofiin murteeffatu dhugoomsuudha jedhe. Akkasumas uummata bilisa taanee sabaa fi sablammoota Itoophiyaa kan waliin walqixa taanee namummaa fi aadaan isaa kabajame waan siyaasaa fi seenaan nuuf malu argannee jiraanna jedhuun fiduudha jedha. Uummanni Oromiyaa walaba taate ijaarachuu barbaada kan jedhu yoo ta'e sana kabachiisuu fi tiksuuf qabsoofna kan jedhe Marroo Dirribaa. Itoophiyaa keessatti dhiitamuu fi cunqurfamuu nafee saboota kaan waliin karaa walqixa ta'een jiraachuu yoo barbaades isas kabachiisuuf qabsoofna jechuun kaayyoo qabsaaniif himeeti jira. Waboon humna waraanaa gahaa ta'e qabaachuu kan dubbatu Marroo Dirribaa lakkoofsaan garuu himuu hin feene. Qabsoo hidhannootti maaliif akka cicce kan gaafatame Marroo Dirribaa lammeessaa ammaayyoo uummanni Oromoo bilisummaa barbaadu hin gonfanne jedhe. Kan durii caalaa kan hammaateedha. Abaa'oon yeroo kamuu caalaa amantaa irratti gatee kan galeen bulchiinsa ministeera muummeen Abiy Ahmadiidha. Garuu akka ka'uu hin dandeenyetti kan miidhame bulchiinsa isaanii jalattiidha jennee amanna jedhe. Namni dhiiga namaa dhangalaasuu barbaadus ta'e dhiiga dhangalaasuu barbaadu hin jiru jechuun waraanni karaa nagaarra filatamaa akka hin taanes ibsa. Garuu daandii nagaa jedhu kana irratti waan arganne deebisnee dhabneerra jedha Marroo Dirribaa lammeessa. Marroon marii rakkoo fuu ilaalchisee gaafii dhiyaateef ammoo deebii wayita kennu. Akka daa'imaatti waan xiqqoon sobamee kan galu hin jiru. Waan barbaannu jira. Isa ammoo gadi buusnee waan harka kenninuuf hin jiru jedhe. Mootummaan Abaa'oo aboon nagaa biyya kanaa keessatti waan gumaachutu jira. Waliin hojjenna jedhee kan amanamu yoo ta'e nus qophiidha jedhe. Akka nuti filannetti nama feenu mootummaafis nuufis ta'a jennee kan amannu bakka jirutti taajjabdoonni idil addunyaa bakka jiranitti kan waamichi nuuf godhamu taanaan mariif qophiidha jedhe. Kan alala akka daa'imaatti karameellaan nama gowwoomsanii kan nama waaman yoo ta'e kan gowwoomfamu hin jiru jechuun ejjennoo Abaa'oo Aboo ifoomsee jira Marroo Dirribaa lammeessa. Odeessaa waraanaa kan biraatiin lola qindaa waraanni bilisummaa Oromoo kibba lixa Shaggarii fi lixa Shaggar tibbana waraana mootummaa waliin taasifameen humnoota mootummaa irraan hubaatii geessisuu himee jira. Ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo naannoo sanaa OMN'tti akka himanitti guyyootaan dura magaalaa Dirree Incinniitti taleellaa waraanni bilisummaa Oromoo raawwateen loltoota mootummaa 4 yoo dhuman 10 immoo madaa'aniiti jiru. Magaalaa Biloo Abbayyii jedhamuttis waraanni bilisummaa Oromoo aleellaa qindaa raawwateen loltoota mootummaa 10 fixuu ajajoonni naannichaa himanii jiru. Hidhannoo waraanaa hedduus waraanni bilisummaa Oromoo booji'eeti jira jedhan. Humna mootummaa birmannaaf liibanjaawii magaalaa Abboonnoo irraa dhufe waraanni bilisummaa Oromoo bakka Gaammoo Jibaatti jedhamutti eegee lola irratti baneen shan fixuu fi hedduu madeessuu himanii jiru qondaaloonni waraanicha. Humna dabalataa biraa Jibaat magaalaa shan irraa dhufe bakka Wanjii jedhamutti eeguun waraanni bilisummaa Oromoo lola biraa irratti baneen 4 yoo ajjeessu 8 immoo madeessuu ajajoota waraanaa naannoo sanaatu OMN. Humnoonni mootummaa haleellaa waraana bilisummaa Oromoo kanaan dallanan manneen uummataa gubuusii himaniitu jiru. Mootummaan gama isaatiin waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa yaaddoo hin taane irra gahee jira jedhee dubbatee ture tibba darbe. Gaazexeessitoota ONN lamaan dabalatee koree mootummaa cimsaa Oromiyaa jedhamuun namoonni himataman abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatan. Namoonni kunneen gochii loogummaa waan nurratti raawwatameef abbaan seeraa nuufaa jijjiiramu jechuun mana murtii gaafatanii jiru. Na'imaa Umar Abukaatoo isaanii dubbisuudhaan gabaasa bal'aa qindeessiteerti. Galmee Qaasim Abdullaahii jalatti kan himataman namoonni 17 yakka mootummaa fonqolchuuf yaaluu jiran himatamanii dhaddacha mana murtii waliigalaa Oromiyaatti deddeebi'aa jiru. Himatamtoota 17 kana keessa gaazexeessitoonni ONN Dassuu Duulaa fi Biqilaa Amanuus yakkuma walfakkaataan himatamanii jiru. Galmeen himannoo abbaan alangaa isaanitti bane ulaagaa yakka ja'amee hin guutu jechuun gurmuun abokaatota hidhamtoota siyaasaa deebii barreeffamaa
lama mana murti caf dihese ture. Mani murti wali gala oromias himannu hidamto te siasa kanneni ulaga akka hingutne amanus himaticha kufa taasison jala murti kennu osok abu abban alanga marsa lama olif akka himate isa fo yesuf bella makabe ture jo. Himatamto ni siasa kunnen. Kunis gocha logumma fi iba mirga hidamtoota siyaasa kanneeni irratti raawwatame ture jechuun dubbi himaan abaawo yero obbo Lammii Gammachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Manni murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha caamsaa 25 bara 2014 ooleen himannoon abbaan alangaa fooyyee dhiyaatu dhaggeeffachuuf qophaa'us abbaan alangaa yeroo lammaffaaf himata osoo hin dhiyeessin hafee ture jiru obbo Lammii Gammachuu. Haa ta'u malee manni murtichaa ammaas yeroo sadaffaaf utuu abbaan alangaa himata fooyyessu akka hin qabne ibsu carraa himata fooyyessu dabalataa kennuun beellama qabatee ture jaani. Hariiroon mana hojii abbaa alangaa fi mana murtii waliigalaas qixa kanatti shakkii isaanitti uumuu kan himan obbo Lammiin abbaan seeraa galmee himatamtoota kanaa ilaalaa jiru loogummaa raawwachuu isaaf muffii uumuu ibsu. Dhaddacha guyyaa kaleessaa jechuunis waxabajjii 23 bara 2022 oolameenis hidhamtoonni siyaasaa kunniin mana murtiitti dhiyaachuun muffii isaanii himatanii jiru. Manni murtichaa mirga keenya dhiibaa jira jechuun kan gaafatan hidhamtoonni kunniin abbaan seeraa mana murtii waliigalaa Oromiyaa yakka loogdummaa galmee hidhamtoota irratti waan raawwateef abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatanii jiru.